بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وبلينك يقالي قاري ما شاء الله دقيقة قباب دفرني وإي سورة الكهف فولا أخيرا إن شاء الله اسم يادتي بربادا jalqabatu tafsirattiin seenini suuratul kahfi namni guyyaa jum'aa qara'u rabbiin torbeedha haga torbeetti nuura isaaf kahaa jedha rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin nuura isaaf godha torbee haga torbee jum'aatti jechuudha. Ammas namni suuratul kahfi qara'u usima min almasiih dajjaal dajjaalii sharrii hamaa jaba آخر الزمان وفي نما فتنو فتنا جباسنا ربين سباسا نما قويا جمعة إجتي سورة الكهف قرأوا فتنا دجال ربين إسأول شاج للرسول عليه الصلاة والسلام. دجال جتوني شري حمار جبا أجرتي نما خلاء من تا إسلامارا نما دب سورة كان ديمو أنا تواك أنا واكسا kan agarteedha namaan jedhee nama goyyoomsu jechuudha agarte. Yoo waa'ee dajjaal kana kulliin anbiyaa hundinuu ummata isaanii sodaachisanii jiru. Dajjaal akka inni nama badaa ta'e, akka inni sharriinsaa cimaa ta'e Nabiyullah Nuh alayhi salaam awwalur rusul ergamaan jalqaba rabbiin gara lafaatti ergate dajjaaliin ummata isaa sodaachisee jira. akkasuma kulliin anbiyaa hatta haga rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam dhufeega utti warri jiran hundu waa'ee dajjaal kana barechanii irraa nama sodaachisanii sharriinsa hamaa akka ta'e barechanii gorsanii jiru. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa tokko waa'ee dajjaal dubbatanii sagalee alii wal kaasanii alii gadi qabanii dubbatanii gariin sahaaba maal jedhanii hattaa dhanannaa annahu fi xaa'ifati nakhl nakhlii kana keessa dhokatee jira jechuu garii muka teemiraa keessa dhokatee jira jechuu haga shakkinu tokko rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam waa'ee dajjaal nu gorsani jedha. Hamma fuula keenya irratti yaaddoo dajjaal nutti dhufa jechuu fuula keenya irratti hamma argan rasuulli alaihi salaatu wassalaam. Akkaataa isaa waa'ee dajjaal nutti manirraa ka'ee dajjaal hamma nurraan ba'aa jira jechuu yaadda'uu keenya arganii rasuulli alayhi salaatu wassalaam abshiraa wamaa lapheen baatinaa jedhan. Anaa jiru yoo isin keessa dhufe jedhan anaatu isinirraa muggutaan jedhan. Anaa jiru anaa lubbuun jiru dajjaal yoo dhufe abshiraa anatuyyuu itti ba'aa isin argatu dajjaal jedhan. Anaa immoo akhiraa deeme anaa immoo isin keessa jirre yoo dhufe famru'un hajiiju nafsihi jedhan. Tokkoon namaa isumaatu ofirraa muggutataa gaafa ani hin jirre jedha rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Isaan amman jiranu dajjaal sichi dhufa jechuudha. Jedhanii dabalataan immoo namni gaafa dajjaal isatti ba'e jalqaba suuraa kahfirraa aayaa 10 yookiin immoo aakhira suuraa kahfirraa aayaa 10 namitti qara'e dajjaal isa hin danda'u jedha rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Aakhirri eessarraa kaasaa bakka alladhiina kaanat acyunuhum fi ghixaa'in can dhikrii bakka jedhu irraa kaasa jechuudha. Insha Allah irruma irraa tafsiira aayatawwan rasuulli alayhi salaatu wassalaam dajjaalitti yoo qaraatan dajjaal isin hin danda'u sharrii isaa hin offoltu jedhan kana bakkuma wataraknaa ba'dahum jedhu sanarraa kaasna insha Allah. Wataraknaa jedhe Allahu ta'ala. Wataraknaa jechuun dhiisnee jirra. Lafa kana irratti zabana akhiru zamaan zamana akhiraa hambisnee jirra dhiisnee jirra ba'dahum garii namaadha yamuuju fi ba'din kan inni wataraknaa dhiifneerra ba'dahum garii isaanii yawmaydin guyyaa sana jechuudha agartee yamuuju jechuuni
yaxxaribuuna wayakhtalituun kan wal makatan jechuudha. Gariin isaanii gariidhaan kan wal makatan taasifnee isaan dhiifnee jirraa jedha. Yoomi kun rabbiin garii namaa garii halqiidhaan wal makatee akka inni waliin laaqamee wal keessa jiraatutti isaan dhiifne jedha rabbiin. Kun yoom aakhiru zamaan, yoom gaafa qiyaamaan dhiyaate, yoom gaafa aduuniif jiini tajaajila sii xumuruu geesse, yoom gaafa samiiniif dachiin tajaajila sii xumurtee qiyaamaan dhaabachuudhaan dhihaattee geesse sana gariin isaanii gariidhaan kan wal makatee jiraatu goonee isaan dhiifneerraa jedha. Utuu gariin isaanii gariidhaan wal makatee inni nagadu utuu nagadu, inni agarteedhaa sargii godhatu cidha isaa irratti utuu sirbuu utuu dannasu, inni qotu utuu qotu, inni aramu utuu aramu, wanufiqa fissuur, wanufiqa afuufame gaafa sana fissuuri garriin yookiin xurumbaan kan agartee addunyaan ittiin raawwattu jechuudha. Addunyaan kan ittiin raawwattu xurumbaan afuufamee jennaan fajama'naahum hunduma isaanii walitti qabne jechuudha. Khalqii kulli isaanii milladun aadam ila aakhiru zamaan, aadam irraa kaasee hamma xumura zamanaatti walitti isaan qabne, jama'an walitti qabiinsa walitti isaan qabne awwalii aakhiratti. Eessa irratti? Dirree qiyaamaa irratti jechuudha. Maaliif? Liljazaa'i wal hisaab, jazaadhaaf qormaataaf dirree qiyaamaa irratti hunda isaanii walitti qabne jedhe. Wa'aradnaa mul'isne, wa'adharnaa jechuudha. Wa'aradnaa jechuun mul'isne jahannama arra oduudhaan imamu kana yawma idhin guyyaa qiyaamaa lilkaafiriina kaafirtootaa fi aradan mul'isiinsa waan takka shakkii hin qabne, waan takka agarteedhaa dhokaata hin qabne jahannama arra maqaanaa saamu kana kaafirtootatti mul'isne jedhe Allahu ta'ala. Gaafa namni hundinuu dirree qiyaamaa irratti wal ga'u jechuudha. Kaafirtoota jechuun jara kam jennaan? Alladhiina jara sana jedha. Kaanat jara sana, jara kaanat itaate a'yunuhum ijji isaanii fi ghixaa'in haguuggii keessa an dhikri gorsa kiyyarraa jechuudha. Dhikri rabbiirraa, waa'ii rabbiirraa warra ijji isaanii haguugamtee jirtu sanatti jahannama agarsiifneerraa. Wakaanuu itaaniiru kaafirtoonni gaafa biyya addunyaa jiran laa yastaxiicuun kan hin dandeenye ta'aniiru. Sam'an gorsa waa'ii rabbii, waa'ii toohidaa, waa'ii tokkichummaa rabbii, waa'ii agartee aqiidaa sahihaa kan agartee dhagahuu hin dandeenye ta'aniiru kaafiroonni gaafa biyya addunyaa jiran jechuudha. Gaafa akhiraatti garuu dirree qiyaamaatti gizee jahannamni ifaa ifatti itti geeffamu gaafa sana waa'ee islaamummaa, waa'ee tokkichummaa rabbii, waa'ee ergamummaa nabi Muhammad, waa'ee ergamummaa Iyesuus Kiristoos yookiin Iisaa alayhi salaam gaafa sana ifatti itti mul'ata jechuudha agarteera. Gaafa sana iyyuu hin eegu. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به يوم القيامة، وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به يوم القيامة. وقبل موته جل آية مثلا كيسة ربيني نمني تكل نفوجد ورا أهل الكتاب كيسة يهودا فوق النصارى كيسة ورا قرتدا عيسى دان واقع جدو تكو غافة دريك أما قانو أكن نيرغم ربي تيتيامنا مالينا فنوجد. لما فمو غافة دوتي دفتي أغرتي كو كيساني كيسي سكرا دوا كيسا غان وقوما عيسى نجدات الرسول واقامتي إني المساس متي إرغما أكتا إتي أمانا مالينا فنوجد غزي مچي دوا كيسا غان جيچو غارو إن فيدو إني دريكي أماتي أمانا إني مچي دوا كيسا غاني أمانا وانتك نمراهن دروم سو جيچو أفحسب جربين سلا نسئ الذين كفروا والركافر توتاكون نسئ أن يتخذوا كقبة نسئني كافرتوني عبادي قربوان كيا من دون أنا قريتي أولياء قدتني كواكسا سئني أفحسب أفظن الذين كفروا بالله والرب كفرا سن نسئني أن يتخذوا قربوان كيا إتاسفتني كبتشو من دون أنا قريتي أولياء قدتني أنا قريتي كبتشو يادني
warra أولياء جتشم معبودين من دوني أولياء كيا أنا قدتي كواك السنقود أنيك أبتشو يادني سلجل أغرتي أو الركافر أكون قل إنا ربين إنا نتي أعتدنا قبي سنرا حيانا جهنم للكافرين كافر توتاب جهنم قبي سنرا نزولا بكا قبتو مساني مارفيا ساني بكا إسان كيس جراتا زلالمي كان كيسان دونه كان كيسا اللي جرو جرين غارين جران مانا اتقالان قوني كافر توتاف نتي عذاب قبي سنرا أجل الله تعالى قل جدي يا رسولك محمد صلى الله عليه وسلم جدين نموتان هل أنبئكم ما إسنتي وديسنو هل ننبئكم هل نخبركم ما إسنتي وديسنو إسنتي همنو بالأخسرين أعمالا هجي إسا إر خسارة هجي إسا إر هنجي هجي أغر تيد أبور أركدو واتنا ما هم بسومي إسنتي وديسنو جدين بالأخسرين أعمالا الذين جرسنا جدي ورّي وجي خسارة فرأتي ربي برقاجو ورّي خسارة دان ربتي واقتي قبريتي أتشدي ماجي رسول جرسنا جدي جركم الذين ضل سعيهم ورّهوجين ساني دبتي دغنغرتي في الحياة الدنيا جروا الدنيا رت وهم حال جري يحسبون سأنون يحسنون صنعا وجي بريد تاجرا وجي غاري وجه تاجرا وجي بريدا وجه تاجرا دلغا ربتي نيس وجه تاجرا دلغا جنة نغيس وجه تاجرا دلغا عذاب رانو فغيس وجه تاجرا جدني جري دنيا خنت وجه تا دلغا كني غافا دكني اخرا غانو وجي ساني استا ودبه وجي ساني جلا بده خسارات اتيو خساران غداني سكنا نمني أجاتا وبيكا واتو يوجته الراتو بچونسا الراديبونسا همالا جتشو غافا موان نكون وجي برود وجي خيريد وجي بريدار ربتنا ديسو جنتنا قلچو عذاب رانا أمبسو جيرين بربرانا أرغتشيسو جده وتوجتو وجينسون خلطي دان على يوتا كرادبا يوتا كساران نمسون كسرو إنيونو كساران ساتين فكاتو جتشو كسارا سناتين كساران إنيونو تفكاتو أولئك الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون حال جر سأنون أنهم إسان يوسنون صنعا وجيتو الشاجر وجيبر وجتاجر حال سأنون وروجين ساني بدي لك ساران قدان چمان أولئك الذين كفروا أولئك جرسون ورّي وجيني ساني برور ساني وجتاك سارا جلاتا وجركم جنان الذين كفروا جر كفران سنجد جر ربي ساني جر كفرن بآيات ربهم آيات ربي ساني تكفرن ولقائه والقائي ربي فنمنقو يا قياما والقو سنتي ور كفرن والقائي دري قياما ور كفرن والقائي دواني كأني وجيء في الراق ورتمو خيري استي شري استي الرتي نما كفلمو ور كفرن سنجد اغرتي دا ور وجين ساني جلابا فحبطت أعمالهم وجين ساني بدت تجرسون جري أغرتي آية ربي تكفرني والقيقو ياكي أما أغرتي ربي والقا مسانا وري كفرن فحبطت بدت أعمالهم وجين ساني دا وجين ساني كمو جري وجدن جلا بدت فلا نقيم لهم جرافين دام نتقو يابوري يوم القيامة قويا قيامة وزنا ميزان وجينا ما خيري شري ميزان تكو جرافين دامنو جد ماليف نمنكا وجينا ما خيري داف شري تاي أدبو يو آية ربيتي أماني قفا يو دواني كاون جيرا جد أماني قفا غافا دواني كااني فول ربيتي قرطمون انجرا كنا شك يوكي مرمي يوكي نمو آية ربيك sobsiise yookiin itti kafare gaafa sana hojiin khairii inni qabu hundi isaatu in galmeeffamu waan ta'eef miizaana irraa hin kaa'amu jechuudha. Namni hojii isaa miizanatee yoo khaiiriin isaa caale jannata ka galu yoo immoo hamtuun isaa caalte azaaba kan galu yoo sila agarteedha ayata rabbiitti amanee
yoo ammas du'anii ka'utti amane jechuudha. Yoo akkuma kanatti amanee hojiin isaa khayriin jalaa xiqqaatte, hojiin isaa sharrii baay'atte, hojii sharrii hojjete sanaan hamtuu hojjete sanaan azaaba galee hamma badii isaa sana qixaaxamee ka'ee jahannama keessaa baafamee maa'ul hayaat yookiin maa'ul hayaa jedhamu dhiqatee sana booddee gara jannataatti dabarfata jechuudha hamma hojii isaatiin gubate. Garuu yoo aayata rabbiitti kafare yoo du'anii ka'uu mormee jiraate gaafa sana jechuudha zalaalam jannata arguu hin danda'u azaabuma keessatti hafa jechuudha. Zaalika jedha rabbiin kun jedhe miizaanni isaanii dhaabachuu dhabuun kun hojiin isaanii jalaa baduun kun jazaa'uhum mindaa isaaniitu jahannama waan ta'eedhaafi. Maaliif jazaan namaa jahannama ta'a? Maaliif jazaan kafaltiin hojii nama maaliif jahannama ta'a? Toluma lafaa ka'ee rabbiin jahannama nama gubaa? Laa wallaahi wa tallaahi wa rabbal ka'ba. Sababaan bi'annahum kafaru. Jaratuyyuu rabbitti kafare. Rabbii qophaasaa samii khalqee, dachii khalqee, waan khalqame kana hunda khalqee jiraachisaa jiru, nyaachisaa, oobaasaa, bulchaa jiru kanatti kafaranii wattakaduu taasifatani. Aayata kan koo qur'aanaatiif warusulii ergamtoota koo huzuwan qaldii qoosaa godhatanii jennaan jazaan isaanii jahannama ta'e jedha rabbiin. Sababaa jarri rabbitti kafaran rabbii qophaasaa waa hunda khalqee jiraachisaa jiru dhiisanii nama rabbiin kallaqe tokkitti namanni kallaqe nama waa hunda rabbii waa hunda tolche dhiisanii nama rabbiin tolche nama rabbiin isa uume jaratu waaqesse. Sababa kanaayyii jazaan isaanii jahannama ta'e. Aayata kootiif ergamtoota koo immoo qoosaa godhatanii qabatanii kanaaf jazaan isaanii jahannama ta'e jedha rabbiin. Rabbiin jahannamarra najaa nu haa baasu. Rabbiin warra jannataa nu haa taasisu. Rabbiin qur'aana keessatti gizee dubbatu qur'aana ka rabbii buuse mathaniya. Qur'aanni ka buufame qindiidha jechuudha. Qarootu hin taane qindii buufame qur'aanni. Qindii jechuun mathaniya taqsha'iru minhu juluudu alladhiina yakhshawna rabbahum. Qur'aanni gizee waa'ee jahannamaa dubbate waa'ee jannataa taasisuun dirqama qur'aanaati. Gizee waa'ee kaafiraa dubbate waa'ee mu'minaa taasisuunis dirqama isaati. Gizee agarteedha waan tokko dubbate waa'ee dhiiraa dubbate ka dubartiin illee aansee dubbata jechuudha bakka hedduutti. Bakka hukmiitti garuu dhiirris dubartiinis tokko waan ta'e jennaan tokkichumaan dhiisa jechuudha. Rabbiin jahannama isaarra najaa nu haa baasu. Agaayowwanaatti waa'ee guyyaa qiyaamaa, waa'ee warra rabbitti kafaree, waa'ee warra jahannamaa haasawuu ture. Ittaansuudhaan immoo xumura irratti qur'aanumti kan inni fide inna alladhiina aamanuu isaanan immoo rabbitti amanan. Rabbiin keenya tokkicha Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa isaati. Du'anii ka'uun akkuma duuti jiru du'aa ka'uun jira. Azaabnis haqqiidha. Jahannamnis haqqiidha. Jannannis haqqiidha jedhanii immoo warri rabbitti amananii ergamaa koo dhugoomsan wa'amilu saalihaat achumaan haga dandeettii isaanii hojii toltuu hojii khayrii hojjetan kaanat lahum isaaniif taateetti jedhe rabbiin. Kaanat itaateettiif lahum jara rabbitti amananii hojii toltuu hojjetaniif itaateettiif jannaatul firdaus jannanni firdaus jannanni maqaansi firdaus jedhamtu nuzulaa qubtuma isaanii manooraa isaanii itti gala isaanii taateettiif jedhe jannatal firdaus. Warra rabbitti amananii hojii gaarii hojjetan jechuudha. Warra rabbiin tokkicha Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaadha. Rabbiin agarteedha. Ergamtoota 315 rabbiin dachii irratti ergateera. ومن ضمنهم عيسى بن مريم عليه السلام جرى سنة كيسا عيسى إلما مريم توكو نوح نبي إبراهيم نبي موسى نبي عيسى نبي هارون هندي ساني كن ارغما ربي تجدي ورما قادان بيكو مقا سانيتين ورما قادان بيني اكما كانتس ربي تو ارغتي ارغما ربي تجدي وري امانه ربي نمو توكچ شريكان قبو جدي وري ربي تي امانني هوجي خيري مو اتدبلتي امانون رتي كانت لهم اساني تاتيتي عفوا جنات الفردوس
jannanni firdaus nuzulan qobtuma isaanii taateetti. Jannata keessaa firdaus kan jedhamu balbala jannataa 8 keessaa isa tokkodha. Firdaus jechuun balbala jannataa 8 keessaa huwa a'lal janna irra keessa jannataati jannata firdaus keessaa. جنني فردوس جنة كيسا يصير كيسا كناف رسول الله عليه الصلاة والسلام إذا سألتم الله الجنة فاسألوه الفردوس فإنه أعلى الجنة جزي ربي نقرتنا جنة كرتنو فردوس جلاتي كرتا جلن مالي جنة جنة كيسا فردوسي إسا أولانا دا صدركا إسا أولانا يا رسول الله عليه الصلاة والسلام خالدين فيها زلالم kan keessaan duune kan keessaan dulloomne kan keessaa hin baane najelaadhuma jedhanii kan keessaa hin sodaanne zalaalam jannaticha keessa jiraatu eenyu warra rabbitti amananii hojii toltu jedhan sun khaalidiin zalaalamii keessatti hafoodha fiihaa jannatattii sana keessatti laa yabghuuna hin barbaadanu jarris annahaa jannatattiirraa حيولا ججيرا توكتين بربادن وتو ربين كتاتي بيا الدنيا دكا جر بيا الدنيا دكا فوقي كيسن كيس منا كيسن كيس هذا منا كيسني ولين جرات تو ربين جديو إنه ما بربادن يادون جريتشو لا يبغون لا يطلبون عنها تحولا لأنها لا يدانيها جزاء جريني سيتكت آتوكو جريني سيتكت آتوكو وان جري جناني إسيرا جيرا توكوهم بربادنو جنتي كيسا قل يا ربي جنتك أنا يا ربي جنتي أما مكاسي أجين كان يا ربي قودكين يا ربي نقول كل نمجل كبا كاسي حق أيواناتي أجيب فتاجد كان أجرتي دا قستي رجل كجلجل إلهي كيا يا ربي قدنا كيستتو قواكيتي قدراكي ستتو يا ربي نوي أرف قوتي والأرجاجر كان جنة التيكي ستي يا ربي الله ورا والأرجو يا رب نطاهز لايفي أرى إرتين يقول أنا كيف السراجر كنا قويتي يا ربي الله جنة كيس والسن لايفي قولي كان أسمنو يا رب نطاهز لايفي أرى كنا لايفي بيا الدنيا رتي دبرسين كوتا ولينا أسمنا جنة كيس تورا ولينا أسم ربنا هاتا يا ربي أبا منا كناتين هنقفي كل نما إسا جل جرو إسا إرجرو إسا آمين جدا جرو إسا شالم جدا كيف تاجرو إلهي كي يا ربي جنة الفردوس سنة كيستي ورا والقو يا رب نتايس يونمي أجر تدا إسلام ما نقبل الله أسكت سجرات يا رب كني فيتي يا رب سيتو كنادا سيتو يا رب يا الله كنا إن ينوس كتكابون دندو كني فيتي يا ربي قيتين الراهم قيا جمعاتي قيا جمعة قيا نم ربي ساكتة هرقتودا ساعتي جبدو كيس جرتي ساعتي دعاء تقبلت يا ربي نما اسكي سجرو تقول يا ربي قرآن جهنم يا ربي نجلان قولي نما قرآن كان أجفتشو تجر تقول إلهي كيا يا ربي أستاذو تاف جالتو تاف ديگرتو تغريش آدا اسكي سنجر هند اتدبلي نما اسكي سجرو تقول يا ربي قرآن جهنم نجلان تاهيسن ربي مال جدا قل جد يا محمد صلى الله عليه وسلم أمتك يتناهم لو كان البحر بحريني أتوئي تأيه بحرين كن بحرين تربينا الدنيا رتكالك وني بشان جدمي مرتي أسوئي تأيه مدادا لكلمات ربي بئري مدي بئري كلمات جيتشوت ربي برسو أسوئي تأيه لنفد البحر بحريني شوبتمي أمجد قبل أن تنفد كلمات ربي وتو جت ربي عفوا وتو جت ربي بريف من دومين وتو حاسوا ربي كتب من دومين بحرين شوبتمي أكا قلميت أكا مديت اتنبت كتبمي وتو كتبمي بحريتو دوما جت ربي وتو كتبمي دومين جد ماليف إن كلمات ربي كثيرة جت ربي هندو جت ربي دنود أوان تاتف ولو جئنا وتو لي فدني
بمثله مددا فكي بحري كان قوتو مدي أتوف النكيني سلا بحري إسا جيرو كناف إسا دبالة أفه فكينسا باينان دبالة أفه سنة يو وما أتو كلمة ربهم من جد أتو دچا تربان اللي بحرين أما جيرو كون دچا تربان أتو أفه مدي تاي تupatame jecha rabbiitiin katabama ta'e mukkila farraaq asamii ta'e waan ittiin katabamu ta'e bahariin immoo torban saayyuu maddii ta'e silaa utuu kalimaan rabbii jechoonni rabbii katabamee tunnumin bahariidhaaf muka farraatu dhuma jedha rabbiin. Qul ammas jedhiiti ummata keetti naa himi yaa rasuula koo sallallahu alaihi wasallam innamaa ana bashar maalummaa koo baruu yoo barbaaddan jedhiin ummataan maalummaa kan koo ana nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maalummaa koo baruu yoo barbaadan ana bashar ani nama jedhiin ani nama mithlukum akkuma keessan nama dhalate nama dhukkubsatu nama jiraatu nama fayyu nama du'u nama kaafamuudha ani jedhiin garagartummaan yuuhaa ilayya gara kootti wahyiitu kallattiidhaan rabbi biraanatti dhufaa wahyiitu rabbirraa dhaamsa ergaatu rabbirraa natti dhufaa jedhiin maal jechuudhaan annamaa ilaahukum abbadamaan gabbaramaan waaqeffamaan keessan ilaahun waahid waaqa tokkicha jedhiin faman kaana yarju namni kajeelu ta'e namni kajeelu liqaa'a rabbihi rabbii isaatii walga'uu rabbii kootii walga'ee milka'a jannata rabbiin argadha azaaba isaarraan najaa ba'a jedhee namni milkaa'uu kajeelu falyacmal haa dalagu عملا صالحا دلقا بريدا صالحي تي أدلق ولا يشرك هنك انديسن إن شاركن بعبادة ربه عبادة ربي ساتي أحدا ومتك نمستي جنيستي ملائكاستي أنبياستي أدوستي جيستي وانتك عبادة ربي كيستي وانتك أكين شارس كيفني جئتي أمتك تهم يا رسولك محمد صلى الله عليه وسلم جئ ربين رسول عليه الصلاة والسلام أكست قرس أكما ولي قالت إرقان نتي برم سكين الرا سورة الكاف بيجيت أمراكنا الرا أرقنو تكفى دؤني كون وان هفومتي نمنس جنينس دريك يا مرتي ترمبان جزي لما فاجزي فهمتو هندنو دريك يا مرتي أكا والقو برم سكينيا الراكن الرافو لنا جيجو لما فا برم سكينيا الراكن الرافو وني لما فا نفرنو الرجبان نما قما كساراتين الركسران نما قويا كياما nama har'a hojii hojjetu bareedaa se'e haala hojichi immoo badaa ta'een haala hojiinsaa badaa hojiinsaadhaa hojii jal'inaa hojiinsaadhaa hojii dabaa haala ta'een nama hojii isaa baroo se'ee hojjetudha irra kassaraan namaa guyyaa qiyaama sadaffaaniif inni xumuraa barumsa keenya haga yawwanaa baranirraa kan nu argamnu kan nu argannu 20 sadaffaan jecha rabbii lakkoofsaan lakkaa'anii fixuun hin danda'amu beekumsa rabbii hikmaa rabbii mistirii rabbii namni kamiyyuu lakkaa'ee barreessee galmeessee fixuu hin danda'u hattan utuu bahariin wanni baharii marsee jiru hundi isa katalle dabalata bahariiwwan jiru kanarra
torbatuutti dabalamee kumsibii rabbii dalee barreeffamee jechuu ergaa keenya har'aati waan barumsa keenya har'aa arganu ta'a. Rabbiin an waan hin haasa'een isin immoo waan dhaggeeffattaniin guyyaa qiyaamaa nama balbala milkii irratti wal argu nama agarteedha seentuma ulaa jannataa luka wal kaachuu irratti wal argu Rabbi nu haa taasisu. Qiraatii keenya har'aa kana darsii keenya har'aa kana qur'aana matnii isaa kan dhaggeeffanne ma'anaa isaa kan dhaggeeffanne nama guyyattii qiyaamaa jannata keessatti itti wal argee waliin milkaa'ee milkii isa dhugaa. Yaa Rabbi quwwaa kee quduraa keessatti ta'u. Yaa Rabbi yaa Allah nuti gooftaa kadhannus gooftaa abbannus gooftaa abdannus yaa Rabbi tokkicha kee malee hin qabnu yaa Rabbi. Ilaahii kiyya yaa Rabbi gaafa dhukkubsannes gaafa beelomnes yaa Rabbi yaa Allah gaafa iyyoomnes yaa Rabbi si malee yaa Rabbi yaa Allah iskortii biraa hin qabnu. Ilaahii kiyya yaa Rabbi gooftaa gamaa gamana ta'anii wal dhagahuu walii dhukkubsachuu walii yaaduu wal dhagahuu gidduu keenya keessa adaraa maqaa kee guutuu sitti haa ta'u. Sifata kee bareedaa sana sitti haa ta'u. Quwwaa keetiif quduraa kee sitti haa ta'u. Yaa Rabbi obboleessa keenya yaa Rabbi honneen isaa qabamte yaa Rabbi adaraa yaa Rabbi libaasan aafiyaa yaa Rabbitti nu oolchi. Akka dhukkubsachuu isaa nu dhageessise kana fayyuu isaallee yaa Rabbi nu dhageessisi. Elaa yaa Rabbi yaa Allah waan hojjennu keessatti waan haasofnu keessatti khayriidha jennee yaanneetu hojjechuutti jirra. Hammas immoo yaa Rabbi Allah takkaa guyyaa tokko qaalii kee cabsuudhaaf yaa Rabbi xiiqii siin qabannee hin beeknu. Yaa Rabbi adaraa gooftaa hankoo yaa Rabbi obboleessi keenya kun fayyee jennaan onneen koo nagaa ta'eera jedhee jennaan yaa Rabbi kan dhageenyu yaa Rabbi nu taa'is. Obboleessa keenyaan hangafi kulli nama isa onneen dhukkubsatu isa mataan dhukkubsatu isa jismiinsaa keessaa isa dhukkubsatu yaa Rabbi nuu fayyisi. Yaa Rabbi nuu fayyisi. Gooftaa yaa Rabbi Allah dhukkubsuunis fayyisuunis ajjeesuunis kaasuunis sooromsuunis iyyoomsuunis harka kee jirtu. Yaa Rabbi obboleessa keenya yaa Rabbi ija caafiyaatii yaa Rabbi nuu laali. Yaa Rabbi ija caafiyaatii yaa Rabbi nuu laali. Yaa Rabbi yaa Allah qaamaa walitti dhufnee hin beeknu. Yaa Rabbi yaa Allah onnee isaa keessaa buloonii yaa Rabbi bakka qabamte sana bakka rakkatte sana yaa Rabbi sababaadhuma du'aa keenyaa kanaan yaa Rabbi ammaan kana yaa Rabbi bakkatti yaa Rabbi nuu deebisi. Yaa Rabbi obboleessa keenya garee shahaadaati. Waa'ee karaa laa ilaaha illallah Muhammadur Rasulullah xariiqata islaamtu walitti nu fide yaa Rabbi. Firooma biraa hin qabnu yaa Rabbi. Beekumsa biyyooma gandooma biraa of keessaa hin qabnu yaa Rabbi. Obboleessa keenya jalaa dhukkubsate sana yaa Rabbi nuu fayyisi. Isaan hangafi dhukkubsataa as keessa jiru isa qalbiin isaa dhukkubsate isa jismiin isaa dhukkubsate yaa Rabbi nuu fayyisi. Isa immoo ahliin jalaa dhukkubsate kan haati abbaan obboleessi firri abbaan mana haati mana jalaa dhukkubsatee jiru yaa Rabbi nuu fayyisi. Kan immoo yaa Rabbi Allah gooftaan koo utuu rizqii Rabbiin barbaaddadha jedhee biyya namaa keessa deemu immoo qabame mana hidhaa galee jiru obbolaa keenya. Yaa Rabbi Allah naman quba qabu tokkotu jira yaa Rabbi kan mana hidhaa galee jiru. Yaa Rabbi Allah gooftaan koo gizee mana hidhaa keessa rizqii mana hidhaa sana keessa jiru yaa Rabbi Allah asumatti irraa gabaabsiiti yaa Rabbi Allah mana hidhaa sana keessa yaa Rabbi nu baasi. Kulli immoo warra immoo ofirratti sodaata maalan ta'a jedha rakkataa yaa Rabbi miskiina kan kee yaa Rabbi Allah miskiina kan kee yaa Rabbi Allah gooftaan koo yaa Rabbi amaana yaa Rabbi harka irra naa qabi yaa Rabbi harka irra naa qabi yaa Rabbi Allah ija shurxaa yaa Rabbi irra naa qabi yaa Rabbi Allah kan immoo jiruun itti jabaate akkaataan itti jabaate yaa Rabbi Allah kuchiinaa keessatti saharaa gaalaa yookiin re'ee keessatti yaa Rabbi Allah cinqamaa jiru yaa Rabbi Allah takkatu yaa Rabbi Allah qooda furdaasaa yaa Rabbi Allah kallattiin beekamne yaa Rabbi baasiifiti jiruu bareedaa keessa yaa Rabbi naa jiraachisi. Warri dhukkuba jismii qabdan warri dhukkuba qalbii qabdan Rabbiin sa'aatii kana sin taarara. Rabbi sinaa fayyisu. Kan immoo qur'aana dheebbottee qur'aanni sii galuu dide kan agarteedha ilmi Rabbii dheebbottee kallattiin ilmiitti ba'an kallattiin beekumsa diiniitti ba'an sirkaa badee qaawwasaa dhabde bismillahirrahmanirrahim Rabbiin agarteedha nabiyullah Ibraahimiif nabiyullah Aadamii waa barsiise
همّان كان برمسا قرآن برمسا حديثا برمسا دين ربي سرقها كا كم قرآن نيلي نتيجة بات جتهمت قلت بسم الله الرحمن الرحيم فتحي قول ربي سجلاها بن ربي سيفابن أكسما يا ربي أبوليسكين سبب أبوليسكين يكاد أكانه يا ربي أبوليسكين فيي جنة يا ربي نو أغرسيسي أكسما إسانك فيتي كل لكوساتاكين يا ربي نو فيسي يا ربي يا الله قفتاكو أبدي كده اللي من بني جزي ونده من نساء أغرتين من كينيا جنة تفيقنا كيسة تجمع أمنا بردربوهم بربانو يا ربي يا الله إسالي جروسا كيسة جرينيا ساكيسة ربركا يا ربي ناكاي إسان هنگا فيتي كل أستاذو تغري شهادة وردو كنا كفري كلي بدا كيسا قوبك أبينا ما هركسو وتونا مركا هركفتو جالتو تساني غرغارتو تساني كومنتري كينا يا ربي الله ور يا ربي الله غري شهادة كان جلتي ستو إجارة يا ربي يا الله جار ما يبودي صديق من جرى يا ربنا إيجار يا ربي جار ما يبودي صديق من جرى ولتي يا ربنا هيجار يا ربي يا الله قفتاهنكو كل نما أسكيسا قوقا حاجة ديني تي دنيا تي اتجرتو يا ربي قوقا إرانا بكسي حاجانكو الحمد لله بايرا جري قمدي كينو قمتشيسو يا رب نوتايسي أكما كنان جنة كيستي يا رب ورتنو قبي عذاب جهنم سنة يا رب نجانو باسي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد